Jirra jirtu, kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment, kun qophii keenya yaalii walalooti. Yaalii walalootiin gaa akkuma kana dura mata dureelee walii kan nuti asuma teenye ammumatti walaloo barreessuudha. Walaloon gaa waan aartii keessatti kutaa if danda'e, kan sirba itti hojjetan, kan yaada ifii itti dabarsan, kan ittiin wal faarsan, kan xuqaa keessa namaa jirtu ittiin dabarfatanii fi akkasuma waa'ee biyyaa, waa'ee hawaasaa, waa'ee naannoo fi wantoota garaagaraa waan addunyaa kanarra jiru hunda namoonni bifa walalootiin haasaan dabarfatu. Bifa walalootiin yoo dabarsan hedduu irra gurra namatti mi'aa, ergaan dabarfamuu barbaadu sun illee akka salphatti nama bira ga'u namaaf godha. Walaloodhaan gaa waa ibsachuun hedduu takka namatti tolaa, gurra namaa seenaa, salphatti namatti ergaa dabarfachuudhaaf hedduu takka mijaa qaba. Ammoo walaloo waan itti yaadamee barreeffamuudha. Nuti ammoo asuma teenyee waan nu kan namarratti walaloo barreessudha. Walaloo hangam takka barreessuu dandeenya akka jiru isinillee bakka jirtanii waan nuti walaloo barreessaa jirru kanarratti barreessaa nu faana turaa isin jennaa, hanga dhuma sagantaa teenyetti nu waliin turaa. Mata duree akkuma mata dureetti olii kanneeti jecha olii kannedha. Atumaan eegali gaa. Baqattummaa. Baqattummaa. Baqattummaa irratti qaxabe. Akka jaalta. Anaa dubbisaa dura. Baqattummaa. Maqaa koo na dhoorganii, baqataa natti moggaasanii, biyyarraa na fageessanii, lafarratti na gatanii. Dachiin an irra ejjedhu dhagaaf qoree natti taatee, biyya ani hin beeyne mana hidhaa natti taatee. Allah. Jireenyi manni isaa salphinaan daangeffame, imimmaan halkaniif guyyaa narraa addaan hin cinne. Galaanni na nyaatullee miilli koo deemsa filata. Baqattummaa jechuun ofumaaf uf awwaaluudha. Guyyaan deebiif kabajaa baqataafis ni dhalata. Ay, baqattu. Turtee maal kanaa dhoyte? Meseejiin amma naa seente. Okay, baqattummaa, waa'ee baqattummaa gitee baqataan haa ta'u. Gaafa biyyaa baanu an akkanan seene, bakka dhihoo seeneet biddeen tokkoon ceene, akka feenu dhabnaan akkan feene taane. Akka galaan beekan akka itti bahan malee, karaan bahaa dhihoo karaa galaa malee, jarjarree sardamnee biyyan beeyne yaannee, beeloynee dadhabnaan waadaa galle nyaanne. Akki yaannee baaneef akki jirru keessa himuufuu rakkisaa, mataan miila dheessaa, biyyaaf qehee yaannaa, galuudhaaf waywaannaa, harkaa humaan qabnu deebi'uu saalfanna. Maatiif waadaa gallee jijjiiruuf jireenya, jiraachu nu ulfaatte dandeenyee mataa keenya. Nu of kolchaa maatiin akkan taane taaneef, silaa akkanan turre akki biyyaa baaneef. Amazing, amazing. Okay. Gaafa manaa baanee waan gaariidha seenee gagammadaa baane. Warqiin harkaa qabu dhagaa natti taatee, hawwii fagoo malee taf jalaa itti dhiisee. Hiriyoota kootti hedduu if dhaadheessee biyya alaa deemuuf nan qajeelchitanii, hoggaan achi dhaqe riiraan isiniif ergaa, hedduun isin jaaladha, isin hin dagadhu, hangan achi dhaqee harka isinitti laadhu biyya tanan taa'u je'eenii dhaadheessee fitti mimmi'eessee biyya namaa tana waan jabal taasise. Je'eetiin hawwiidhaan ani biyyaa bee, ergan biyyaa bee akka tokkon ta'e. Garba jiruu baqaa mataan itti lixee, stressni baanan abbaa natti ta'e, umrii dargagummaa bilaash ittin fixee. Bilaash. Waa walaloo miti tun, seenaadha. Na rakkiste. Ni haase. Bareeda. Na rakkiste, na rakkiste. Gin Walaloodha gin. Walaloo bareedu. Madaa teenya baga tuttuqxanii ayyee. Sila. Bareeda. Silaa jetti walaloon mata dureen obboleettiin teenya Caaltuun Amaanuu kannite. Akkam fedhen taha, biyya fedhen dhaqa, silaa hin qabaadhe niiraa dalagadhe. Naa dhufte gumanni jiru naa galee na ishee. Wajjin bashannana, makiinaa bitadhee, jaartii bareedduu silaa hin qabaadhe. Obboleessa gaarii kan hin qabne sharrii silaa hin qabaadhe wajjin hin jiraadha cinqii itti dhiise. Silaa firraan galaa biyya tana dhiise, Caaltuu fi Birraa mee eenyutti dhiise? Mee eenyutti dhiise? Abbaa kiyya. Walaloon niyyaa. Dubbiin niyyaadha. No, namatti ministeera ta'e. Ati eenyutti? Silaan jenne. Ati eenyutti ministeera? Silaa hibar. Silaa hibar. Silaan ba hojii Silaa galche. ati eenyutti dhiiftee galu haati? Inni siree bara amma ni ta'a. Teessisa? Egaa bara akkam hin jaara silaa firraan galaa biyya sana dhiisee caaltuu fi birraa mee eenyutti dhiisee mee eenyutti dhiisee. Ta'uu fayyadamu jira. Silaa deemu. Deemsi. Osoon akkas tahe gaafan akkas godhu silaa akkanaa miti akkin ani fedhu gara boodaa jaan eegee fi sheenaanii silaan sheenaa malee hojiini seenaanii. Bara akkas turte silaa akkas taate arra as hin jirtu waan guddatti baate akkas godhuu dhabuun sheenaa sitti taate. Silaan horii deegaa ja'an mammaaysatti arra godhuu baannan borus si eeggatti. Waan silaa arra gootu teessee osoo hin godhin seenaa himuu dhiiftee silaa nutti hin fidin. Hin fidin. Silaa. Silaa akkam je'een ibsa yaada onnee kootti yaa'u silaa akkamiinin argadha waanin dhabee taa'u. Silaa osoo ta'e yaadni onneen too hawwitu imimmaan koo hundis gogee garaan koos boqonnaa argatu. Silaa milkiin tiyya dhuftee hulaan duraa bana gaddi koo hundis dhumee gammachuun keessi koo yaa'a. Garuu silaan hawwii qofa yaada keessaan taatu hamma lubbuun jirutti abdii osoo hin murreen taa'ee eega haa cittuu jetti. Yoo miree. Haa? Yoo miree. Yoo miree. Yoo dhuftee ilaaltu. Yoo miree osoon gaafa eeguu gaafni natti bahe sittiin himuuf taa'a gaafan achi gahe fiinxee milkaa'inaa mataa gubbaa bahee. Sa yoomuma laata gaafni gaafa kiyyaa kan ol godhee deemu anis akka biyyaa odeessuu danda'u guutuu seenaa tiyyaa. Nin beeka namuu gaafa qaba kan itti milkaa'u gaafa hawwiin namaa itti isaaf mijjaa'u gaafni mataa isaa kan isaaf qophaa'u. Nama qofaa miti gaafa qaba horiin yoo diinaan wal lole ittiin lola waliin. Mataa gubbaa miti garuu gaafni namaa wal fakkeenyi isaa gaafni hundi lamaa tokko gammachuudha tokko guyyaa hamaa. Yoomi ree? Gaafni kiyya yoomi kan milkiif gammachuu akka namaa tahee ka'ee dhugee nyaachuu takkaa adda hin dhaabne kunoo tattaaffachuu. Nama boochisa. Haya yoomi ree? Dhugatti yoomisa? Irra. Yoomi ree guyyaan suni kan hawwiin koo dhugoomu dukkanni na marsee jiru yoomi kan ifaan jijjiiramu. Imimmaan kiyya haqamee koflaan kan bakka bu'u garaan kiyya gubatu yoomi ree kan tasgabbii argatu. Obsi naan ja'a hundi obsis daangaa qaba guyyaan deebii koof ta'u yoomi ree hulaa banata. Hulaa tee taa'ee laaluun ija tiyyaan dadhabeera gammachuun ani hawwaa jiru yoomi ree yoom dhufaa jira. Yoo miree. Yoo miree. Yoo miree. Yoo miree yeroon too taanaaf qophooyte yoo manaa dhufte eessa narraa turte? Si eeguttin jira hedduu if qopheesse maaliif narraa turte amma eessa jirta? Yoo miree yoo manaa dhufta ta ta ta. Ani jarjarfadhe daftee natti ceeta miila moo makiinaa moo baaburaan dhufta? Ani isin ifadhu yoo manaa dhufta ta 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 bakaarta bakaarta bakaarta. Hin fixxute. Baqa fixadhe. Kwaasira wayisiwa. Yoomi isaan nu kannemi? Jecha jaalallee ta'e yeroo jalqabaati kannite jette maali jennaan yoom dhuftaa? Viidiyoo sana akkatti walii gadi deemu jiran si agartee? Yoomin ta'e. Yoom Yoo dhufta? dhufuu didde afaan maan deemneeti. Yoo miiree. Ati maa afaan hin deemne? Kan ijaan ilaaltu. An siif du'ee. An siif du'ee dhuftee nan awwaaltu. I love you. Egaa kabajamtoota hordoftoota Forex Entertainment qophiin keenya yaalii walaloo har'aaf qaban dhiyaanne kanan gammaartuu hartuun kana fakkaata walaloo eenyutu hundarra isinitti tola. Gara biraatiin isin hoo mata duree nuti olii kannaa turre irratti walaloo gaggabaabduu ati jalatti nu barreessaatiin hin jenna walaloo gaa hogguma san itti yaadamtee jechuun barreessitu xiqqoon ulfaata. Kun waan hedduu bareedutti jennee yaadna. Qophii keenya torbaan dhufu irratti mata dureelee irratti barreessinu koomentii jalatti nu barreessaa hanga torbaan dhufutti torban gaarii.